Kophaa garaa kophaa meeqa dhaabaa isuma rafu. Isin namni raata hin bulu kophaa ta'e kana asuma isin gidduu rafu fayyaa iddoo kuma yeroo isin ilaala. Ilmoo dhalatanii qabdanii kan nama waa martaan hin fedhina. Tamam, خلاص diiwaana bulti, diiwaana keessa rafi. Hin buluti yaa. Maal Isuma jechuudha? guuruun biluu barbaada. Kophaa ta'e maaliin godhaan bula? ምንድን ነው የምትለው? እዛ ፈርቻለሁ በጣም፣ ብቻዬን ያስፈራኛል። እና እዚህ ነው የማድረው። መክተብ ተኛ አልኳት። የት ነው የምታድረው? ዲዋን? ዲዋንም ተኛ አልኳት፣ ስቱዲዮም ተኛ አልኳት። እና እምቢ እፈራለሁ እኔ እዛ እንደ ልጃችሁ ይሁንና ከእናንተ ጋር ተኛ እዚህ። የት? እዚህ ከኛ ጋር? አዎ። ኧረ ወላሂ እንደዛ እያለች ነው። ማን ነው? እሷ ነች ያለችው? ያው እዚህ ልትተኛ? ያው አ በይ ብላት ነው እንዴ? ምን ማለት ነው? አ ምን ማለት ነው? በይ አንተ ራስህ ነይና እዛ ፈራው በይና እኛ መሀል ተኝ ብላት ነው። ከዛስ? እኔ ምን አቅላለሁ? ከዛ ስለሚል እያወራ ያለው አንተ ነህ፣ እያወራ አይደለም። ቀልዶን አቁመ። ከቢያኔ ቀልዱን አቆመ። Tarii halkan tokko sitti hin dhufne, bara 2 sitti hin dhufne, akkasii sitti hin dhufne. Aywa. Arraa hojii afur deebi'ee bara. Guyyaa afur. Ee auzu billahi min shayxaani rajiim. Maa callisaa nu mirre. An duba kun akka shiqallee arraan tanaa qollee sanaan jettee miti ree. Aywa. Namni akka manaan jaalatti baala jiran jettee mana taate. Aywa. Arnarraa addaatti hin deemu. Ganaa asumaan bulu. Arnarra maal taati? Narraa addaatti arra. Halaas hin deemu narraa. መተኛ ፈልጋ ነው አሁን እዚህ ነው እዛ ፈራሁ ነው የምትለው። እኮ። አሁን እሷ ምንድን ነው እስካሁን የምታወሩት? በእኔ ፈርቻለሁ። ከአንድ አይደለም ከአንድም 4 ቀን በሙሉ ሲንቋቋብኝ ሲፈል እያልጠረኝ ሃይላንድ ነው። በየት በኩል ነው? ንፋስ ነው፣ በመስኮቱ በበለኮና በኩል ምናምን አለች። ንፋስ ነው ሃይላንዱ የሚያንኮሻኩሸው ስላት ሲፈን ብሎ ይጠራኛል ንፋስ። ስሜን ምን እየጠሩ ነው። ፈልግ ተመካክራችሁ ነው? ስሜን እየጠሩ ነው። ተው እንጂ ሀበሻ መሰለው ፎቅ ላይ ያለ መጥቶ እንትን የሚሉ የሚያንኳኩ ተመካክራችሁ ነው እናንተ? ምንድን ነው ተመካክራችሁት? ምን አቅላለሁ ታዲያ? እንዴት ነው በበለኮና በራ አይደለ? በበለኮና በኩል አሁን መጀመሪያ እኔ አላልኩም? ተኙ እናንተ ሁለታችሁ። አምጪ ይቺ ደግሞ የት ነው የምትወስደው? ሀይ ኦሪስ ቦታሽ ጀሚላ ራሱ አልፈለገችም። እንዴት ነው እሱ የልጅ አንተ ሲመጣ ተመካክራችሁ ነው። እቀፋት እና ተኛ። ይገርም ነው ጀሚላ። Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota, akkam jirtanii? Piraankiin Baga jiraattanii. Baga jiraattanii. Piraankiin jira. Sifiraa tiimii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordofoo daawwattoota kiyya, baga jiraattan isin jechaadha. Bakka jirtanitti nageenya kiyya kan jaalaa fi kan kabajaa isin biraa haa isin jechaadha. Ara nama takka kaameraa irratti hojii argamne hojii argame maaliif hojii argamtaa jechuun keessan oolamu. Sumayyaa anaa maxabbaka jiru na yaamte, biraankii Sa'iidoo irra dalaynaa naan jette na yaamte. Wanti guyyaadha. Naaf Sumayyaa bichaa mana keessa jira, naaf isii wal mari'ate. Sa'iidoon immoo ala biyya jira. Halkan gisee inni dhufee uffata qayyaratee hirribaa kaayyatee isaan siree tolfatanii isaan wal bira ciisuudhaaf ani akkuma nama biraatti gufaa keessa fiigaa dhufee ulaa fi darbii isaanitti horseen. Gisee isaanitti horsee dhaqee isaan walitti dhufa akka nama maraatti. Yaa Sa'iidoon wooma Sa'iidoon jedhu kanuma keessa ta'u waan addaan baru kanuma addaan laallee garuu ta'a. Hordofaa hojjettoota keessa Sumayyaa dhaan afaan Oromoon dandeessu isinii ibsuudhaaf silaa walumaanuu kanuma isin dura kofallee osoo Sa'iidoon nu garree isin dura kofalu ta'a. Sanumaaf wanqa Sa'iidoon galgala dhufee akkasa biraa irra dalainutti qophii keenyaa nu faana turaa jechuudha irraa. Akkasii piraankii akkana fakkaata. Laayikii godha. Sabskiraayibii Godha. godha. Hanqa Sa'iidoon dhufu Laalii. hira na Koomentii. hira Sa'iidoon gisee dhufe maal iddoo gosa keessa mana ari'a. Haalli rafi hira naan jedhani wallaahi wama jehuun beeku. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenya, baga jiraatan jecha jiddumaan viidiyoo itti deebitanii guutuu xumurtanii jidduun beeksisa xiqqishu takka qaba. Na dhageeffadhaatii eegasii gara viidiyootti deebitan jechuudha. Beeksisni kiyya maali? Warroottan dalagaa online yookaan immoo network marketing dalagachuu barbaadan osoo fuula keessan hin mul'isin, osoo viidiyoo waraabdanii hin mul'isin, salphamatti mana keessan keessa teettaniitiniin ijaarsa ijaaruun immoo online irratti dalaguudhaan mallaqa argachuu jijjiiramuu yoo barbaaddan, dalagaa dabalataa warra dalaguu barbaadan, lakkoofsa bilbilaa kiyya kan asirratti argite na dubbisa. Dalagaan kunis maali kun jette taate, kanaan durallee erga deebi'ee beeksisa isiniif dalagaa jira. Dalagaan kun Tians International Group jedhama, dalagaa kaampaanii Chaayinaati. Tians isa jedhamu kana yeroo jalqaba seenan oomisha bitatanii seenanii achiin booda oomisha itti fayyadamanii oomishi kun faayidaa akkana qaba jedhanii namoota fiduudhaan oomishni kun bareedaadha kootu atis bitadhu jechuudhaan nama fiduun beeksisa dalaguun yookaan piroomoshina dalaguun kafaltii nuuf kafalamaa jechuudha. Akkasumatti yeroo haala kana nullee bitannee seennu qabxii nuuf kennamu jira, sadarkaa nuuf kennamu jira. Kaampaanii nu wajjin hojjedha, namoota nuuf fidaatii wajjin hojjennaa jedha jechuudha guruppiin. Namni obsa qabaatee obsaan irratti dalagee dalagaa bareedaadha. Namni dalagachuu barbaadan har'a baruu osoo hin jedhin, keessattuu kabaatii kana akka inni itti namaa kafalamuu fi qabxiin namaaf kennu xiqqoo irraa isinii tuqa jechuudha asirratti ilaala. Baatii kana keessa nam tokkichi seenetiniin, fakkeenyaaf nam tokko goldiin $480, $500 seenee goldiin qabxii 400 kan sila argatu 800 kennamaaf, dachaadha jechuudha. Waan silaa nama duraan baatii kaanii nama sadii hin fidu, baatii kana keessa nam tokkicha qofa fiduudhaan urjii shanaffaa seenaa. Koomishinni isaa immoo nam tokko irratti yoo goldiin ta'e isin hima jechuudha. $72, gibirri murame 68 kan koomishinaati jechuudha nam tokko fiduu isaatiin. $40 immoo kan piroomoshinaati jechuudha. Baatiin xumuramuuf guyyaa muraasaaf jechuudha. Tan piroomooshinaa $40 jechuudha. Ammas nama dabalataa nam tokko madditti dabalee yoo fide matchingii jedhamee waan kafalamu jira. Nam tokko irratti $22 herreegaaf jechuudha. Asirratti meeqa argachuu danda'a jechuudha. Torbima kana keessa namni seenee abbaa caadaa jedhee nama afur of jalatti ijaare, viidiyoo kanaan dura isin dalagee jechuudha. Abbaa caadaa jedhee namni afur of jala ijaarran birrii ofii kabaasan yeroo sanitti argatee deeffachuu danda'a jechuudha. Namoota akkasii seenanis abbaa caadaa nama afur of jalatti ijaaratanii yoo jedhan haala saniin salphumatti mallaqa ofiitis deeffachuu danda'an jechuudha. Kan amma isin hime goldiidha. Yoo platinum faa yoo ta'e immoo qabxiin isaa akkuma asirratti argaa jirtan kana tolcheetiniin ol dabala. Abbaa caadaa yoo ijaare yookaan immoo nama lamaa namni tokko aayin seenee baa fi caaf bira finnaaniin qabxii hagana gahu argachuu danda'a. Mallaqa hagana gahu argachuus hin danda'a jechuudha. Dalagaan tun nama obsa qabuu fi barnoota adda addaatti yeroo guruppii keessa barnoota fudhataatiin akkasitti guruppii keessa dalagaatiin nama obsa qabaatee suuta dalagatee itti obsaan dalagateef dalagaa faayidaa qabdu isiniin jedha. Akkasii koottaatii nam dalagachuu barbaadan waliin dalagnaa. Namni hedduun immoo ni beekaa, dalagachuus ni fedha. Ani yoo seene naman argadhudha rakkoon uummata. Ani yoo seene naman argadhu, kophaa kee seenee maal dalagaa? Namootni hedduullee kan kanaan dura irraa bayanii kaampaanii kana maqaa balleessaa turan. Seenaniit nama of jala seensuu dhabaniit obsan qabaatanii haga nama dhufuuf hin eeganii dafanii keessaa bayanii, dalagaan tun kaampaaniin tun hattuudha, namaaf hin kafaltu maali jedhan. Akka namaaf kafaltu immoo ragaa isiniif qabadhe dhufu. Fakkeenya an seenee guyyaa 15 keessatti torbee takkitti keessa mallaqa kiyya deeffadhe. Itti aansuudhaan immoo abbaa caadaa nama afur finnaaniin $520 argadhe. Naannoo birrii Itoophiyaa 50,000 wayiin ta'a jechuudha. Akkasii argadhe, ammas nama afur fidee jala jara ijaalee ijoolleen jala seente urjii shan shan ol seense jechuudha. Gargaaraa jira jechuudha. Maaliif akka jarris nyaatamanii maali jettee keessaa hin baaneef hin ifanneef nama jala fidee mitire. Nama afur yoo fide ammas meeqa taare? $500 wayii san argadhe jechuudha. Guyyaa 15 osoo hin guutiin dachaa san argadhe jechuudha. Ijoolleen na bira dhuftee na wajjin dalagu immoo jarris akka argattu jechuun nama jala naqu, koomishina jarri kasila'an directii fidee jala jala naqee akkas argattus gochuu hin danda'a. Akkasitti wal gargaaraa wajjin dalagnaa jechuudha. Ragaadhaaf immoo fakkeenyaaf nama tokkochi fidee mucayyoo takka obboleettii ennaa seenseetiniin guyyaa 2 keessatti isillee mallaqa hagam akka argatte asirratti daawwadhaa viidiyoo kana. Fakkeenyaaf ani dhaqee guyyaa 2tti $188 naaf kaffale, kuni kan directiiti jechuudha. Kan komishiinaraa $40 40 immoo naaf wannaan jennee walumaa galatti 200f wayi hojjedheetiin jira guyyaa 2 keessatti jechuudha. Nam an Sa'idiin jalaan galee nam lama of jala galchee hammana hojjedheetiin jira jechuudha. Urjii afuraffaarraa urjii shanaffaa seeneetiin jira. Akkuma viidiyoo kanarraa argitan isiillee seentee guyyama 2 keessatti har'uma seentee borumtaan nama lama of jalatti A, B, C, A fi B ijaarratte naannoo meeqa argatte? Koomishinii 68 68n kan piroomooshinaa gana 40 40 ni bayaa fi kan asirraa argitan kun koomishinaa fi matchingii isa jedhamu qofa jechuudha. $22 22 44 fi 68 68 qofa kan asirraa argitaa jirtan. Gana kan piroomooshinaa nam tokkorra $40 40 qabu. Naannoo $200 argatte. Naannoo birrii Itoophiyaa gara 20,000 wayii yookaan gara 30,000tti siqu guyyaa 2 keessa dalagattee argatte jechuudha. Yoo keessa seentanii dalaydanii nama fiddanii namni akka oomisha bitatu gootan ni argattan jechuudha. Kanaafuu yoo hubachuu feetan keessan isin hubachiisa, tolchee kana caalaa irra adda babaasee viidiyoon isin dheerata jechuudha. Prankii jidduun beessa isiniif gadhiisuuf dhufe jechuudha. Guutuu keessan isin barsiisaa, isiniif mul'isa. Keessan na dubbisaa, lakkoofsa bilbila kiyyaa asirraa argitaniin wal gargaaree namoota irra guddinaan dalagaa kana seenuu waan didaniif namaan argadhuudha. Ani immoo akkanatti beessa YouTube irra dalagaa namootaan karaa kiyyaan dhufan nam tokko akka miidhamnetti tartiiban akka namni wal duraa duuban dhufeen nama isin jalatti naqaa isin gargaara. Wal gargaaraa wajjin dalagnaa isin jedha. Akkasumas tan biraa immoo warroonni yuutuubii bitachuu barbaadan, yuutuubii namni tokko tokko keessan gaaftan gurguruma jirta moo dhiistuu irraa jettaniif, gurgurumatti jira. Lakkoofsuma kiyya asirra jiru na dubbisaatii guddas ta'e xiqqas ta'e bitachuu hin dandeettan gatii madaalawaa ta'een jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nagaan nuuf tura, bye bye. Kaameraan do'osee jira. Abro, abro ልጅና ግን uffata dheeraa. Maal? Maal? Siba? Maal siba? Najira siqaachoo. Eessa? Kalaas najira siqaachoo. Eessi yaasee? Asirra moo asirra? Maal taate? Annamaa dhufee irraa kufuma sanuu rafu Saidoo. Maa asirra dhorfi? Kalaas najira siqaaree. Fiigaan ol baatu maal rees? Fiigaan ol baatu maal jechuudha? Guyyaa sadii irraa daddanii. Ha? Guyyaa sadii irraa daddan. Obsitin dadhabee. Asirra finaan jetti asirra finaan jee. Maal taate qoy akkatti fiigaa baate? Galgala irraa namummaa galgala irraa dhufee nuti ulaanaatti dhaan. Galgala irraa? Galgala irraa nuti siifan jedhee ulaanaatti daddan. Eessa? Karuma hulaa bala qoonaa kana. Maal ture adda? Hin beeku rabba kana. Mana qaal talakfaa? ምን እያለች አውዝ ቢላህ amma jira ree? Amma jiraate goolee hin beeku rageessaan dadhee firaan baaragee caalfeen. Timtu bilbiltu maal ta'e wanti jennu maal alim? Asitti Dhuftee na waamtu? Amma barna duraan maal awuz billahi min shaytaan rajiim maaltu na yaamu jeetman cal jeetma rafa osoo eessitillee bilbillee maaltu keessa na seenaa miti galgala meeqa deddeebi'ee deemtiire kalaas achumaan bulree kana kophaa biyya. Ees karaa bala kana sitti dadhama? Ee. Amma jira? Amma jira tafi beekan. ምንድን ነው? የሆነ ነገር ሁሌ በየማታ ማታ እያንኳኩብኛል። ክፍል ውስጥ ምን እና እዚህ ነው ተኛው እያለች ነው። እስኪ ማት ይላል አይደል? ላ እስቲ እንትን አልተ ከዋና ነው ሰሩ ላደጋ ጊዜ ተቃለ ነው ጎደ ሲፈንጀ ይላል ማይራ ድረስ ሄደው ውስጥ በሰሩ ላቱ ገናችን ብሉሬ ማንመሰል እንብሉ ገና አላ Maatu si fana kan jiru? Saidoo maan jiru jee. Wallahi maan jiru? La asiin ba'u ganaa sun du'ee dabaree. Maal jechuudha? Maal kulan harka sadii guutuun obsee bara. Waa takka jiru wala kana kubbas gabaa ilaalee. Kalaas hin deemu ree asuman bulaa. Asin bulaa? Asin bulu. Wayi lubbuu kiyya jibbeenan fedha. Kurfaasan sodaatte? La. Kalaas maktaba keessa bulu istuudiyoo keessa bulu. Wallahi. Maal istuudiyoo keessa bulu. Eega kurfaasan? An la duraanuu gartee kophaan sodaadhaa maanta asuma sodaadhaa kophaa garaan kophee meeqa dhaabaa keessuma rafu. Isin muraasa iddoo hin bulu rakkoo baatee kana asuma isin dura fayyaa iddoo kuma yeroo isin ilaala. Ilmoo dhalatanii qabdanii kan nama waa martaan fedhina. Tamam, خلاص diiwaana bulti diiwaana keessa rafi. Hin bulu diiwaana. Maal jechuudha? Sima guran biluu barbaada. Kophaatti maaliin godhaan bula? ምንድን ነው የምትለው? እዛ ፈርቻለሁ በጣም ብቻዬን ያስፈራኛል። እና እዚህ ነው የማድረው። መክተብ ተኛ አልኳት። የት ነው የምታድረው? ዲዋን ዲዋንም ተኛ አልኳት፣ ስቱዲዮም ተኛ አልኳት። እና እምቢ እፈራለሁ እኔ እዛ እንደ ልጃችሁ ይሁንና ከእናንተ ጋር ተኛ እዚህ። የት እዚህ ከኛ ጋር? ኧረ ወላሂ እንደዛ እያለች ነው። ማነው እሷ ነች ያለችው? እዚህ ልትተኛ? በይ ብላት ነው እንዴ? ምን ማለት ነው? ምን ማለት ነው? በይ አንተ ራስህ ነይና እዛ ፈራው በይና እኛ መሀል ተኝ ብላት ነው። ከዛስ? እኔ ምን አውቅላለሁ? ከዛ ስለሚል እያወራሁ ያለው አንተ ነህ፣ እያወራሁ አይደለም። ቀልዶ ነው። በይ አሁን እንደዚህ ነው ቀልዶ ነው። ኧረ እባክህ ማለት እንዴት ሰይዶ Oma ichaan jirtuti waa takka wanti sodaachuu gibbii keessa waa takka jiru jechaa jirti. Amma achi seenti achi rafetama. Maal jirre? Isin kana maddii bulu jira kophaatti barxaa sana raftoo jirtani. Waan akka maal quba qabdan isin? Oma takka dhadhoo qilleensatu balakoon haadhame qilleensa ilaan. Qilleensa siifan jaare siifan jaa qilleensi. Yaa obboleetti gurra keeti waswaasa. Waswaasa keessan bari halkan tokko sittan dhufne bara lama sittan dhufne akkasii sittan dhufne. Arraa hojii afur deebi'ee bara. Guyyaa afur. Ee awuz billahi min shaytaan rajim. Maal callisaa waan mirre? Andu bakka lakka shiqalee arraan tanaa qillee sanaan jettee miti ree. Namni akkama naan jaala kini baala jiran jettee. Kaameeraa sanuun kenna kaa balbalarra. Kaameeraa yuun kaa. Kalaas gaan ambaan keessa kaameeraa. Amma kan sodaatiin itti aanatti dhufee yoo as miskoon godhu dhufee ilaalan dhufa. Balbala cufattee meeqa cufattee wanni cabseessee hin jiru atumaan hin badinam jedha. Kalaas guyyaa man gabbada malee guyyaa meeqa guutaa miti kasitti deematin. Arnarraa addaatti hin deemu ganaa asumaan bulu. Arnarraa maal taati? Narraa addaatti irra. Kalaas hin deemu narraa. መተኛ ፈልጋ ነው አሁን እዚህ ነው? እዛ ፈራሁ ነው የምትለው። እኮ አሁን እሷ ምንድን ነው እስካሁን የምታወሩት? በእኔ ፈርቻለሁ። ከአንድ አይደለም ከአንድም አራት ቀን በሙሉ ሲንኳኳብኝ ሲፈን እያልጠረኝ ሃይላንድ ነው ንፋስ ነው በመስኮቱ በበለኮና በኩል ምናምን አለች። ንፋስ ነው ሃይላንዱ የሚያንኮሻኩሸው ስላት ሲፈን ብሎ ይጠራኛል ንፋስ። ስሜን እየጠሩ ነው። ተመካክራችሁ ነው? ስሜን እየጠሩ ነው። ተው እንጂ ሀበሻ መሰለው ፎቅ ላይ ያለ መጥቶ እንትን የሚሉ የሚያንኳኩ ተመካክራችሁ ነው እናንተ? ምንድን ነው ተመካክራችሁ? ምን አውቅልሃለሁ ታዲያ እንዴት ነው በበለኮና በራ አይደለ በበለኮና በኩል የሚያንኳኳላት ያዛ እዚህ እንድተኛ ፈልገህ ነው? ማ አንተ እኔ እንዴ ነው ያልኩት? ያማታል እና ምን አውቅልሃለሁ አቅፋት መተኛ ፈልገህ ከሆነ ተይ እንጂ አቅፋ መተኛ ፈልገህ እና እያወራች ያለ ለአንተ፣ ለእኔ እንኳን አልነገረችኝም። ምን እና ከቻልሽ ቋንቋውን ስሚያ ታዲያ እ ስሚያ ከቻልሽ። ኧረ እባክህ እኛ ብቻችን ስለሆነ እናወራ የለ። ብቻችሁ ስም ምንኛ ታወሩት? አዎ የምንችለው ነው። ያው ጠይቃት እራሱ። እንደውም ጠይቃታለሁ እራስህ እያወራህ Sai maal jette yaa jette lolti se? Illolti eelolu jirti. Maal lolti? Duratti waan jecha wanti jette amma isiin amma na dhageettaati. Isilleen akka waan argitee an beekama kootu as ciisii jedheeni si galee. Akka waan an beekama kootu as ciisii jedheeni isii hammattee rafuu waamtee beeka akka jechaa jirti. Amma akka isillee waan biraa seentee akka na aarre onnee dubartii beektan akka harma isaanii irraa waan biraa shakkisiisii nama dhageetta kan itti achiisee irra. Amma bara dhiisa keessa. Isiin Saidoo yaamtee bira bulu deemtee jechuu deemti. Maali? Isiin Saidoo siyaama CBC walii galee CBC walii galee tuwee walii galee asirratti maddiira baachuu bakka bira walii galee naafeeti. Isiin jechi isii halkan hammattee asuma rafuu fi akkasitti turte. Wayi namni kun nama darreere yaa'u. Kanaafuu amma Fildii amureen asii yoo si laala waan biraa waan barbaade. Oya sitti hayyama ana makka wayii booya sanatti sin gidduu rafuun barbaade. Amma isillee waan biraa shakkiti beektamu. Khalaas waan biraa. Achi keessa ciisetan balbala banaa dhiisi kanallee banaa dhiisna. Khalaas yoo isin shakkite isin karaan kee aantoon qarba naanee rafa malee hin deemure. በእኔ በዛ በኩል ተኛለሁ፣ አንቺ በዚህ ጋር ተኝ እያለች ነው። እፈራለሁ። ኧረ እባክህ ተው እንጂ ለምን እዛው አቅፋት አትተኛም? እንዳትፈራ ከፈለገች ምንኛ ነው ከፊ አንቺ ደግሞ ሲፈራማ አናቱ አችቱን ትይራች ላ አቺ ይሄ ተመካክራችሁ ሲስቲ አንቱ የየለት አንቱ ሲፈጠር ተመካክራችሁ ያደርጋችሁት ነገር ነው። አፍሽን አትክፈሽ። ያው ላ ቅድም የት ነበርክ አንተ? ገና ከመግባት ነው እሷም የመጣችው። እዛ እሷ ጋር ቆይተህ ነይ እንደዚህ ብለሽ ትተኛለሽ ብለሃት። አሁን ተርፎራ ያታውሪ ስሚ። ልጅ ተርፎራ አላወራም ያዘ። ፈራች። ማንም ሰው እንደፈራ ፈራች። አይደል ማንም ሰው እንደሚሰራ ያዛም ብቻዋን አንድ ግቢ ውስጥ ነው ያለችው። ሲፈራ ትልቅ አደረጋችሁ። አናፍሲዮሎጂ ስሩት ማተማጅቱ ማፍል ሲሲዮሎጂ ተማም ሲዋን ብራሴ ሲሲዮሎጂ ሲ amma isiin haaraan biraa jirtiti. Isimatu akkana kootu ol ba'e jedheeni. Jechaa jirti amma isiin waan biraa shakkaa jirti Hussein achi rafete. Ana afaan isiin biyya Usmaan gargaru raqa malee ana afaan isiin naafsan haa waliin beeru beekte namni siree takka siree mana tokko jaartii asumatti maddii bula. Amma isiin shakkii waan biraa jechaa jirti lakka amma garas. Shakkiin bar jaartii asumatti itti dubbatanii. Maal shakkii? ሲጀመር አንቺ ለምንድን እንደዚህ የለበስሽው? ለምንድን እንደዚህ የለበስሽው? እኔ ምን ፀጉሬን ታጥቤ ነው እና እና ምን በረደኝ። amma isiin aartii waan biraa si aayirtiti. Anas waan isiiti achi seenii rafsiifata. La atikkeettuun isin si hawwan isin keessatti jaartii asumatti namni waatee jaarii akka fayyaani isa bakka deebi'a. Isiin ka asuma keessa kolfama kana nama qorte. Abba darree na sigaa. Simatu hamaa jira jechaa jirti. La inti umraan isii. Obaa kiyya maal bishulee namni daraa tokko. Simatu hamaa jechaa jirti obella. Ayyoo. እንቅልፏን አስሄዳችሁባት የልጄን እንግዲህ ደህና እየተኛች ነበረች። ያላ በቃ ተኙ እናንተ እኔ እዛ ክፍል ተኛለሁ። ኧረ እባክህ ከማን ጋር ነው የምተኛው? ከእሷ ጋር። ለምን እሷ ጋር የምተኛው? ከላስ ሲናስ አንገራስ ረፋቶ። እኔ ስተኛ ቀስ ብላ ልትወጣ ከወይስ Sumayyaan dhala namni sona na tola na so ituna yadda nu du qabna so yaddu. ልጅዱ ምን አለች? nama ሲያርግ ነው ማለት nama ሲያርግ Namni maal erga? ምን አለች? ምንም አላለችም። አሁን ሌላ ስለምኛል ላ ምንድን ነው ያለችው? እሷ ያለችውን ነገር ሴት እንጣላለን። ጭራሽ ከሱማያ ጋር ጥላ ልትሄድ ነው እፈራለሁ። ከሴት ጋር እኮ ተመካክራችሁ ነው እቀፋት እረፍ ተኝ ተኝ። አሁን መጀመሪያ እኔ አላልኩም? ተኙ እናንተ ሁለታችሁ። አምጪ ይቺ ደግሞ የት ነው የምትወስደው? ጀሚላ እራሱ አልፈለገችም። አንተ ሲፈጠር ተመካክራችሁ ነው። እቀፋትና ተኛ። ጀሚላ እቀፋትና ተኛ። እቀፋትና ተኛ። እቀፋትና ተኛ። ነይ ነይ። አኩርፋ ካረፈ ረፋ ሲል ተኛ። እቀፋትና ተኛ። ነይ ልጄ ነይ። መጀመሪያ ሲፈጠር ተመካክራችሁ ነው የመጣችሁት። ተኛ። እውነቷን የለ አንቺ ተኛ። እኔ እዛ ተኛ። ልጅ ነው ከእሷ ጋር የምተኛ ሲፈጠር እቀፋትና ተኛ። ይኸው ኋላዋን አዙራለችና እቀፋት ተኛ። ሲፈን ማን ዘርጋት? Maal nirraa farafutti hin jira. Irrafa. Nirra maa yaatan isa bira. Maa yaatanii? Aartee isin kun isii beekattee waamantee wajjirra hin jechaa. Sumayyaa warra akkasii miti. Beekattee waamantee isii waamantee wajjirra. Saayidoo walaakisa faa waliin faanuu miti. Isii waliin rafu barbaadee waamantee jechaa. Amma maatii maa akkas እኔ የምተኛ መስሎ ነው። ሱመያ ቤታውን በጭንቅላት ሲጫወቱ ነው። namatti kottu. የለ አሁን ቀዱን አቁሚና የለ አሁን ነተኛ። እኔ ከማን ጋር ነው የምተኛው? ሁለታችሁ ተኙ። እኔ እዛ ክፍል ተኛ። ከመቼ ወዲህ ነው ጀሚላ ዛሬ ሰው ጋር ረፋ አናች ረፋ ቦሩራ ሞ ከራስ ነው ወጅረፍ ሲወር እኔ ከመቼ ወዲህ ነው ጀሚላ እያለች ከሰው ጋር የምተኛው? እንደ ጀሚላ እያለች ጀሚላ እዚህ ክፍል በፊት ከናዋ ጋር ስተኛ ከሰው ጋር ተኛ። ህፃኑና ነው። አሁን በሽታ። ተኛ ሀዋ ጋር። የላ በቃ ተኝ። አ ላ እራስህ ተኛ። እሺ ሂጂና እዛ አብረሻት ተኝ። እዛ አብረሻት ተኝ ልሽ አንተ አብራት አትተኛም አይሻልም? ሴት አልፈልግም እያለች አይደል? ሂድ አንተ አቅፋት ተኛ። ለማቀፍም አንተ ትሻላለህ። የላ እዛ ቆይ። ሂድ ሂድ። ሶስተኛ ልጅ በዛም ታስረግዛለህ። ሁለተኛ ሆስፒታል። ነይ። የላ ሂጂ። ሁለተኛ የታለ ይላል ከሀዲ። የላ አይ አይ ዞር በይ ሂጂ። ና ተኛ እራስህ። አይ ያዙ። ና በቃ ና ና ና ና ታያ ና በቃ ምንድን ነው? ምን እያደረጋችሁ ነው? prank ነው። Prank ሰይደ ወይ ሰይደ ነው። Prank ዘጋጅተህ ነኝ? Prank ሰራችሁ ነው? Prank ሰራችሁ ነው? የላ ልጅቷን ገደልካት። ማጨጨብ ጠቀስ ተሰበረች ሁላ። ወላሂ ጉልበቷ አልተረፈም። Prank ማጂድ አይ Prank ገደል ገባች እኮ። አንቺ ታውቂያለሽ? ለዚህ ነው እንደዚህ የለበስሽው። እና እንዴት አንተ እንደዚህ ለብሰህ ወይ ሰይደ ወይ ሰይደ። ሰራንልህ? ሰው ጀሚላ እንኳን ሰራች። ተነሽ አለች። ጎበዝ ማንን? ሲበልና ተነሽ ልቡ አለች። ስድስተኝ ልጉማን ትነቅፈው ማ prank ነከና ፊደ dhuftee ነው jala ሙሽ አይብ Osoo isin beeku amma osoo isin beeku baattee ati kophaa kan kee itti addee dhufte dhugaa seeti. Osoo gaati onni biraan sitti lalatte Sumayyaa kan kee namni biraan ta'an seen arfachaa see malee waan danaa kan yaadda waan seen Maal seetan? waan danaa kan yaadda waan seen si jaareen ta'uu waa keessatti jira si waa itti dhaggeessu jira manaa see Maal qabu hin dhageesse? jennu Maal dhageesse? waan biraa hijjaa manaa waan biraa hijjaa fakkaata. ሰራንልህ። ለማንኛውም prank ኣችን ይሄን ይመስል ነበር። አሁን አንቺ ባታውቂና እሷ ይሄን ሀሳብ አምጥታው ብቻዋን መሰራብንስ? አትልም። ብቻዋን መታ መሰራብንስ? አናቷ አላታለሁ በእንትን በፍልጥ አይ osoo amma isitti himuu baattee kophaa dhuftee nurra direede yoo mataas dhoofte. Wallahi. Wallahi. ላ ላ ላ ላ እኔ ምስኪን Mataa dhaayetti wallahi. Wallahi. እኔ ምስኪን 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 እኔ ምስኪን የላ ነጋቲ prank ን akkana fakkaata. Naaf Sumayyaa kana waliin gaddatam Sayyidoo irratti kana qopheessee dhufne Sayyidoo lubbuu itti kenne አይዋ akkas yaada kanallee Sumayyumaaf fide fiidiyoollee Sayyidoof dalagne akkas isin jaa hordoftoota hojjettoota kiyya hanga qophii biraatii walitti deebinutti baay'ee.